أكم جرت خبجم توت هذا وتوت أرميا ميديا نيتورك أدو إدلي ساعتنا في قبل نسنتي ما أدو ولين أن إما أمري كاب أرميا ولو أنا أرتم فرسي إدو أدا خرقوري جامتتي هم نوني أدانا نو أمارا نما أرمو لما رساسا مديسو مدين قباساني لولي قويا خليسا أنا جيلي لموغا مقالا مكانا تجل قبي قويا هرا إبلا خلشان غرا إدوان أكا كرقوري لوتي قبنا آفي راندو يجا آمانتي ببل أتيجراتشو مدين قباساني جرو بل إنا قباسا خنا محمد فانتالي أكا تان تليسا Kab Oromia, Wallo Anajil Led Muga, Magala Makana Kesati, Alkankale Sajetun, Eblakuda for Barakwalama Fedi Demitoko, Omnili Yu Haili Amara Romo and Lora Telulabanin, Maninjira Tatafik, Avenue Matormolo, Ibidan, Guberam, Yorokabin, Umatormo and Logobatum, Ryan Itsebiyajal, Isela Lumale, Formato to Hingarsim Nakanjan and Jaratunim, Gurumakana and Chatis as Gabibu Sujerun, Achikopsi Hamia Kajuru Batan. Odesar on Rakabin, Kaboromia, Waluana, Tuma Fursi, Ido Ada, Kara, Korija Amutim, Umnonia Dana, Novara, Namoromo, Lamarasasan, Made Sumadin Gabasan, Namota Madel, Lamanke, Satokamakan, San Rakabim, Ali Umar, Namajedamuda, Lully Anajile, Mugatim, Alkanida Magala, Makanaukan, Hatai, Kesat Egali, Ganamakana, Kalatile, Maran, Gudinoromo, Loratim, Gegge from Majram. Iddo wal lolletti gegge fa majru kesam kharra qorifi dimtu iddo bilu jedamum bekamtum li yuhailin amara konkolata saddetin lolakinda ormo walloretti gegge sajrachum ormiya media network ode fateram akasuma lolakinda humnotana no amaram banamim lafa akalute qabana yawkan garbota fi rando ye jedamanittim lolikara hundan ormo walloretti gegge fa majrachu Ode fanno wanu dakaban nimirkanesum. Dabalatanis iro ammakanam mo humnili yu hayli amara kalatili addaddan lulaf koppa ajirachokan eran madden. Fa kenyaf baate majate fi iddo karagaran sochi nisange gesajiran ummata kenyaf iyaddo guddata huiman. Dullim humno ni addakna no amara ormo allo ratibanan lubbu namote eddu fi kabenyaba ega gaun. Jiratota bukati fi godan safsat ele jirachum gabasas munkenye diada tamam. Amas wera rival fakatan haret jal kabunsa nagenya kodini chatif iyaddo guddatahu madden ebsani jirum. Kuya ya denno gotata oromo ebla khudashan wagga afurtami tokofa khalesa raqasun ummat oromo biya qaysa fi biya la jiran biratti bakka fi akka jiran qaysati gotata mirga ummata oromo tif kufan yadachun kabajama jira namoni siyasa hoggantoni partile siyasa fi fayyadamtoni media hawasumma kuya ya denno gotata oromo khana kallatti garagaratin kabaja jiru siraj sabaf wankinde sekaba Kuya yadan no gota ta oromo ebla kudashani wa gafur tamito kofa guya kale sarra kasunu mata oromo biya ke safi biya la brati ba kafi akata jiran ke satim gota ta mirga ummata oromo ti kufan yadatun kabaja majram gota ta fi ware gamto ta oromo ebla kudashan yadachof sababa kante e wa gafur tamito koduram para kuda sagal sadde tamagoton ni oromo ga moji somalia bakashin ni gajada mutti marfamanim amantin adda baha isina jevna jadamnan nuti oromo dam Oromon kutavi amantin walin kodum, amantin tandum fati gargar himbanum, yonufitu barbadan, walumati nufitaja chundan di tokuma, saba oromo tararani, warega masena, warega muisanitim. Ebli kudashan guya goto ta oromo jadame kan mogavamem, akalako isa Europa tibara kudasagal sadde tamiafur, murti koregit dugale saba odre bahatin yotaun, kapsao ta oromo kapso irrati waregaman, wagga waggan guya etti ada tamanidam. Guya yadan no goto ta oromo, umata oromo berati erga kabaj jamujal kabem harri wagga furtamito koyotaum ummani oromo guya harra kanam gotota mirgaisani tif kufan dungo kapsi sunakka sumas media hawa summa irratim makafi sura gotota bekani mattan sunia da tajrum namonni siyasam hoggantoni parti le siyasa fi fayyadamtoni media hawa summam Kuya yadan no gotota oromo kanakallatti garagaratin kabajajirum. Fajina dabli summa oromo fi suran gototam. Walalon fayamani media hawa summa ratti mattanun. Kuya kana adda taasisam. Hidamana ke sarrakan jiran hayu duren dabli summa oromo obbo daudibsam. Jalabulti kuya kana tidungo kapsisani gotota waregamani fi yadan no kalbi taasisani jirum. Addebili summa oromom ibsa guya yadan no gotota oromo kana ilalchi sebasen. Kuyan kuni guya wada ke naharom sinem mirga ke nadif.
galeeffachuuf qabsoo itti fufnuudha jedhe. Guyyaan kun kan kabajamu ilmaan Oromoo ulfinna saba isaanii fi biyya isaaniif jecha kaleessaa qabee hangarraatti bakka adda addaatti kufan ittiin yaadachuuf akka ta'es adda bilisummaa Oromoo yaadachiisee jira. Shirri mootummaan bilxiginnaa xaxxu hayyoota keenya mana hidhaa jiran nu dagachiisuu hin qabu jaani qeerroon magaalaa awwadaa irraa OMN fi yaada laatani. Mootummaan Itoophiyaa hoggantoota siyaasaa Oromoo kanneen akka Johaar Mahammad Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fi kanneen biroo mana hidhaatti naqee dhaabbilee siyaasaa Oromoo jajjaboo ABO fi KFO filannoo keessaa baasee filannoo gaggeessuuf qophaa'aa jiraachuun tuffii Oromoof qabu guutumatti kan mul'isudha. Kanaaf guyyaa har'aa eebila 15 guyyaa kabajaa fi yaadannoo gootota Oromoo kanatti ummanni Oromoo irbuu wareegamtoota shinniigaa fi gootota kaleessa cufa yaadachaa gootota har'aa mana hidhaa jiran osoo hin dagatin falmatee baafachuuf of qopheessurratti akka fuulleffatu qeerroon Harargee Bahaa magaalaa Awwadaa dhaamsa dabarfatani. Gabaasaan kan Mohaammed Fantaallee ture. Baqattoonni Oromoo biyya Yaman magaalaa sanaa jiraatan rakkoo hammaataa keessummeessaa jiraachuu himani. Dargaggoonni Oromoo lakkoofsaan 10 ta'an waraana biyyattiitiin miidhamuun ibsamee jira. Oduun kun akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Baqattoonni Oromoo biyya Yaman magaalaa Sa'aadaa jiraatan rakkoo hammaataa keessummeessaa jiraachuu himani. Dargaggoota Oromoo lakkoofsaan 10 ta'an magaalaa Radaa Jaamtuu irraa gara magaalaa sanaa osoo imalaa jiranii waraqaa eenyummaa keessan fidaa jechuun waraanni biyyattii konkolaataa irraa darbachuun miidhaa irraan gahanii jiru. Isaan keessaa dargaggoo maqaan isaa Ziyaad Mohammad Bariisoo jaamu qaamni isaa miidhamee ilkaan shan irraa caccabanii jiraachuu hoggaa himatu viidiyoon nuuf ergame irratti suuraa fi sagaleedhaan mul'atee jira. Akka magaalaa Yaman keessatti rada magaalaa biyya Yaman jedhamtu keessatti Suufiyaan irraa gara Sa'aadaa galutti mattaawwaqaa qabdanii mattaawwaqaa qabaatiin jireenya dirqiidha makiinaa irratti nu baatee nama 10 ol ta'uu kan danda'u booddee duunoo irratti walitti horiinee achi makiinaa irraa mataa keenya kan nu garagalchee makiinaa irraa kan nu daddarbanii akkasitti amma dhufee. Dargaggoo Ziyaad Mohaammed Bariisoo baadiyyaa naannoo magaalaa Radaa Jaamtu kana keessatti waggaa tokkoof ooyiruu namaa keessa dalagaa kan ture yoo ta'u, namni inni bira dalagaa ture maallaqa waggaa tokkoo guutuu kan ittiin dalagee ture kennuu fi diduun suudiin deemajee achirraa ka'uun balaa kanaaf akka saaxilame nama bira jirurraa odeeffannee jirra. Gochi waa hillan isaa mudates kanuma isaa kanaan wal fakkaataa ta'uu kan himu maddi keenya. Odeessa kana nuun ga'e isaan kaawwan hafan keessaa namoonni lubbuun dabranillee jiraachuu malu. Gochi waa hillan isaa mudates kanuma isaa kanaan wal fakkaataa ta'uu kan himu maddi keenya odeessa kana nuun ga'e isaan kaawwan hafan keessaa namoonni lubbuun dabranillee jiraachuu malu. Yaada ja'us namni odeessa kana nuuf laate ibsee jira. Garuu eessa akka jiran hanga ammaatti adda baafachuu hin dandeenye jaa. Walumaa galatti roorroon baqattoota Yaman irra gahaa jiru hammaataa ta'uu maddi keenya kun ibsee jira. Oduu teenya xumuraatiin naannoo Tigraay magaalaa Adwaatti kibxata ganama loltoonni Ertiraa dhukaasa lammiilee nagaa irratti bananiin lubbuun namaa yoo dabru namoonni 20 ta'an madaa'uun himamee jira. Amnistii Intarnaashinaal gabaasaa baaseen taateen kun loltoonni Ertiraa ammallee naannoo Tigraay keessa akka jiran agarsiisaa jahee jira. Bal'inni oduu tanaa akka itti aanuttisniif dhiyaata. Naannoo Tigraay magaalaa Adwaatti kibxata ganama loltoonni Ertiraa dhukaasa lammiilee nagaa irratti bananiin lubbuun namaa dabruu fi 20 kan ta'an madaa'uun himame. Qondaalonni bulchiinsa Tigraay yoo xiqqaate namni tokko lubbuu dhabuu yoo himan jiraattonni ammoo namoonni 8 ajjeefamuu dubbatani. Reuters gama isaatiin gabaasaa kaleessa baaseen namoonni loltoota Eritiraatiin ajjeefaman yoo xiqqaate 9 ta'uu hubachiisee jira. Amnistii Intarnaashinaal taateen kun loltoonni Eritiraa ammallee naannoo Tigraay keessa akka jiran agarsiisaa jahee jira. Dhaabbanni haakimoota daangaa malee yookaan MSF gama isaatiin tiwitara gubbaatti ergaa maxxanseen guyyaa wiixataa namoonni miidhaman 18 gara hospitaala Kidaana Mihrat dhaquun gargaarsi godhameefii jira. Kanneen keessaa namoonni miidhaa cimaan irra gahe 11 gara hospitaala Aksumitti ergamuu hime. Dhaabbanni kun itti dabaluun namoota miidhaman irraa loltoonni namoota irratti dhukaasuu odeeffadhee jira jee.
kanneen madaan keessaa jahan isaanii guddoo waan miidhamaniif hordoffii cimaa keessa akka jiranii fi kanneen keessaa tokko dubartii ta'uu ogeessi fayyaa kun BBC'tti himee jira. Haleellaan kun kan raawwate Adwaa naannoo Mannaariyaa jedhamuun beekamutti ta'u bulchiinsa yeroo Tigraayitti itti gaafatamaa waajjira nageenyaa Aksuumee fi godina Maayikilaay obbo Asgidoom Siyyuum mirkaneessanii jiru. Torbee dabre keessa waraanni Ertiraa daangaa cehuun Tigraay seenan bahaa jiraachuu mootummaan Itoophiyaa ibsee ture. Haleellaa waraanni Ertiraa Adwaatti raawwate kana mootummaan Itoophiyaas ta'ee kan Ertiraa hanga ammaatti waan jee hin qabu. Gama biraatiin ammoo golli nagaa eegumsa mootummoota gamtoomanii haala Tigraay keessa jiru mari'achuuf waamicha Ameerikaatiin guyyaa har'aa walgayii cufataa gaggeessaa ooluu miidiyaaleen addunyaa gabaasanii jiru. Hayyeen kabajamoo daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun idilee galgala kanaaf qabanneetan hanga ammaatti isinitti himaa turre kana fakkaatti isinitti himuun isinii waliin kan turte Anna'imaa Umarii gama ogummaa kaameeraa fi gulaallii suursagaatiin Abdii Jamaal waliin ture qophiilee OMN tanneen hafanii wajjin turtii gaarii.